Welcome back to GCA YouTube channels. Baga nagaan gara GCA'tti deebitanii marsaa darbe irratti akkuma waliin ilaalaa turre fuul staakii fuul maneejimenti sisteemii ERP jalqabaa kaafnee gadhumaa hojjechaa turre wantoota sadi hojjennee qabne paartii darban irratti paartii kana irratti immoo wantoota qinxaanan silees kan ta'e waliin ilaalaa deemnaa jechuudha. Warroonni YouTube channelii GCA kan afaaraa taatan subscribe gochuun dagatina, like share gochuun dagatina, akkasuma immoo viidiyoo kana waan baay'ee isaa jalqabaa kaafnee gadhumaa yoo daawwattan akkamitti sabjektii koorsii ticheerii walitti maknee wal faana hojjechiisuu dandeenya kan jedhu bal'inaan waliin ilaalla. Kanaaf marsaa darbe irratti akaadaamikii kan tireet gochuu dandeenya, gireedii kan tireet gochuu dandeenya, seekshinii kan tireet gochuu dandeenya kan jedhu bal'inaan ilaalla jechuudha. Amma immoo kan itti aanee dhufu maalinni kunuun piroojeektii guutuusaa sirraafachuu dandeessu. Isa kan piroojeektii kan akka diimoottis itti fayyadamuu dandeessu. Guutuusaa iddoo gabaa kilaawudii keessa sirritanii fuul kan ta'e argachuu dandeessu jechuudha. Piroojeektii jalqabaa gadhumaa kan jedhusaa guutuusaa argachaa deemuu dandeessu. Fakkeenya istuudantii kan jedhu hunda isaa ta'eera daataa barbaannu akka barbaannetti argoonee dibeechuu dandeenya jechuudha. Kun yeroo shaakalliitiif waan asirra jiruu fi akka barbaadaniif itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kanaaf warroonni barbaadan isa kan gabaa kilaawudii keessa seentanii fayyadamuu dandeessu. Daawunloodii gootanii gabaa kilaawudii jedhu seentanii sanaan booda iskuul maneejimenti kan jedhu gaafa banitan diiteelii isa kan argattu sun gaafa viiyuu gootan diiteelii wantoota barbaachisu hundasaaf isinitti argisiisaa jechuudha. Yoo lojii goonee waan jirruuf itti aansisnee kan jiru amma kan laallu maalinni gabaa kana keessatti saabjektii kan tireet goonu maal nu barbaachisa kan jedhu waliin laala. Jalqaba isa hojjechuu fi saabjektii hojjechuuf wantoota biroo hojjechaa turre jira wanti asitti dhufnee maal goona terminaalii amplifiitiin istiroomiin fayyadamaa isin waan barbaaddan fayyadama koodii diitarii anammaaf isa kan fayyadamnee yoo fayyadamu yeroo akkasuma SPD hojii qonnaa keessatti jedhee waan qabadhee fi sana booda maaliin godhaa dibeechifii wantoota barbaachisu jalqaba irratti akkuma kaambii yeroo hojii tokko hojjechuuf deemnu wanti jalqaba irratti yaadachuu qabu daataa beesii deebilee jechuudha. Imantireeshinii beeksisaa isaan moodeelii jalqabanii sana booda maaliin kan gaafa sabjektii jechuun moodeeliidha. Naamusa inni keenya naamusa jechuudha. Sana booda beekuma godhaa beeksisadhaan daataa beekii keessa iddoo kan maayigireeshinii sabjektis kan jedhamu sana booda sabjektiin sun miidhagina tokko sabjektiin kun naasii kireedii hanga godhamu jedhee istiriimii miidhagina. More unique gochuudhaan rakkoon qabu maateebii string or foreign ID goonee safar foreign key goonee warroota gireedii waliin itti dhufamnaa jechuudha. Foreign maal jennu warroota gireedii waliin walitti qabaa gireedii walitti qabaa. Gireedii constraint qabaa jechuudha. Constraint gives jechuudha. Sanaan booda maal qabaa sabjektiin kun erga gireedii qabaatee midhaansi immoo maal qabaachuu qabaa sabjektii koodii qabaachuu qabaa. Ni qabdeenii hundi sabjektii koodii qabaa. Kun skeem kood maalabilii ta'uu danda'a. Inni kun or system approach gochuu danda'a. Isa taanee immoo maaliin kireedit haawwatu. Daqiiqaa meeqa barbaadu? Daqiiqaa 40 goote daqiiqaa 40 sa'aatii goote string kireedit or integer jechuu dandeenya. Amma string dhaabbatee kireedit maaliifii ammaawuntiidha taayinii nuti kan isatti kenninu ammaawuntiidha tokko lama jennee daqiiqaa 20 daqiiqaa 30 jennee kan goonuudhaaf or integer jechuu dandeenya. Integer akka jennu daqiiqaa 20 walakkaa jechuu dandeenya waan ta'eef isa sanii dhoowwuu danda'a. Itti keessatti inni godhaa garan deemee gara moodeelii maal jedhu gireedii
section model kan jedhamu kan namni hojjechaa turre moodeliin maal jedhudha subject model kan jedhamu bakka dhufnee fiila bineeldaa jechuudha fiila maaliin jedhamu waan kan jedhamee keessatti tokkummeeyyuu fiila bineeldaa Berarti sadaffaa horii achi booda maal qabna jenne beekamu. Needs how booda ishee sana more eenyu ta'e godhee maal kan jedhu siistemii isaatiin guutamuu ta'e isaanii irratti hin eegamu jechuudha. Sanaa booda erga isa goone maal goona kontiroolarii jedhamu hin ta'u sana booda artisan migrate keenya tokkuma keenya migrate nu godhe keenya migrate then subjectii migrate godhe rifeensa migrate godhe jechuudha. Kontiroolarii eenyu kan jedhu keessatti artisan modelii make control let subject don't tidak guna sanimboka subject controller itu itu market seterusnya mengalami document document ini jangka berapa creating harus subject subject kemudian program ini mekanisme sana kita view yang biasa program indexing subject kan itu program mana zombie ada program kontak dengan lalu subject si tahu bahwa ada memetik area ada yang tulis dan sudah bisa creative become dan kalau kita creative mengubah berita और इसलिए करना चाहिए वन थिंग किसी में creative thinking jadi beberapa anda lah mungkin great equal to create all dan faktor itu kita kira boda berita view subject those create pembagian udah bersama grades. Karena aku udah sebutnya saya bilang gua shower reka, store reka, dan kalau tuh validation aja juga. Terus validate, salah orang sekali ganti mana dia namanya ini required. Coach nella vendita racconta che serve come un album 3 lettere diberikan setelah ini diberi dari jenis ini tidak kreditari dalam required kemudian amal aku tahu kemudian dengan ya berkas ini sana boda subject tentu ini subject sana boda subject name tentu request name subject code request subject code number subject status subject menjadi ID equal to request orang itu ID orang subject
Settlements are often replace settlements after Swan saves Aurora Road, Timberton, Sadly, San Poland, Rome, Eritrea, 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 Oits, Dorado, Cabin, Rod, Eritrea, San James, Index, Children, Luis Gemelli, Luis Success, Success, Sadly, okay. Unicorn, settimana şampiyonu, albümü, elbette kadar subject, predominantly subject to the product, we don't find the ID that I with subject, it's compact, compact, subject, so ఇది క్లోజ్ అయ్యింది find perfect rendering, find that ID view ingredients and objects with ingredients home parts and marketing main development work line of main development damage or outdated is subject to development subject return to subject find program ID subject share aktif terpilih aspek shaken dan ada addition seperti pembagian nanti informasi itu shape menjadi seperti itu akan connection nanti atau dari zona shaken off nanti lalu update atau change latest assessment ini subject in subject find ID subject subject one check ini basic ini lagi biasa kena boni kan mengaku untuk tanam jadi kita boni untuk mengaku alam misalkan hujan apa PTV laut amma laut cek dengan hati sini semakan kopi harga itu saya akan duduk basic bola contoh subject untuk
Speedy fayyadamu qabnu yoo ta'u, objective fayyadamuun kan fayyadamnu umrii kanaafuudha isheetan maal jennu subject kan jedhamu jechuudha. Subject controller isa kan erga goonee isheetan immoo mataa bakkiitii jira qabsuudha. Sirba sirfii use app sirfii app then controller then object controller amma keessa deemnee raawwachiisa hin jireenya. Ishee kana ammoo beekolee taphataa gara sabjektii raawwachiisa hin jeessaa jechuudha. Erga isa xumurree booda gara miidhagina gara riisorsii deema. Riisorsii keenya keessaa biyya bira dhaqnee sabjektii jedhu ishee tanaa jechuudha. Ishee tanaa doonaa foldara subject jedhu tokko create goona moo grade kan jedhu kan copy goonee or section copy goonee paste gochuu dandeenya. Ammaaf grade kan section kan jedhu kan copy godhee paste gaafa gochuu deemnu nagaafata. Jedhanii subject gaafa jennee create goonu subject kan jedhu subject kan create ta'ee ishee section jettuun lasaas so this about cleaning the computer should not copy the text then and don't pass up needed providing not of directors but subject to negative chemical and gradient serum babanu jira Fat outreach, edit yoga, trade, repicturing another subject and better connect, section create, subject continue paper, section new subject. This I think papers. So the name shows me one, the channel subject, good, right? Showers becomes a great manager, Shenton, subject, subjects, description, subject to subject, identity, subject, so this subject arrange goonaa jechuudha. Shimmiidhaan moor maqaa kaa'anii saashillee qaba, meeyii qaba. Shimmiidhaan wanta hojii yookaan biqiltuu jechuudha. Hojii biqiltuu dictates subject fayyadaman biqiltuu biqiltuu asitti dhufnee subject dot subject yeroo nothing yoo seeraa godhuutiin daataa beeyyamu daataa kan isheesan immoo raawwatii keenya kan garanii murtaa dabarsa. Ini perspektifan dari interior atau dari ida, yang bapak sudah dari itu penting dari kenapa dan mana pun. Oke, bila menunjuk aspeknya, saya ini berada mana, komponen ini berada, saya ini jenis saya, mungkin kan, kita ada section saya, jadi ini, itu adalah, terus orang sedang bisa make jelas mengenai subject. Nah, boleh kurikulum dalam seperti saya bisa nara mau item itu belajar itu
of A class. Gaafa nutti bu'u liistii waan hafuu qaba. Attribuut jedhee amma sectionidha. Section daataa keenya kan barbaachisuun qindeessuu qabna jechuudha subject kanarratti. Jalqaba section subject Factor subject division name qabna beekama nameidha. Anita subject name of grading gaafa beekee jalqaba ta'uu. Grade name grade ID midhaan dabalamu. Kan argaa jirru fi tokko fara grade jedhudha. Iddoo kamitti shibaat section irratti subject grade ta'uu qaba. Zan gaafa dhufee secondary ta'e subject gradeidha. Subject grade keessatti immoo subject keessatti grading tokko fara save and subject grade. Okay. Subject controller keessa bakki maal jedhu dhufnee subject dot grade. Nama jechuudha. Kanaafuu subject dot grade. Okay, subject admin subject. Some section. Okay, is wrong. Routing king rakkoo qaba totally akka amma jireenya ta'u rakkoo routing fakkaatu maaliif inni kun kan section display gochaa jira. Routing king agar section itti argaa jira jechuudha. Okay. Subject to memory academic then operational example on the person that I just should grading key grade for 80 unit and last subject grade of subject grade for 80 subject Nakamigoni space setting negative. Second, issue accidentally to be negative. Now, what are the great shadow pages and the token subject grade one, subject name, capacity subject to Malmala category subject area Nalkava, Green Tower, capacity king of son of Malvita, capacity code as a coach, subject code, chain connected respectively every event. We place ability with it with the parents. Let's go. Credit our weekend, go to me. Yeah, credit our weekend. And scientists teaching, I'm not. Let's say, I got a page here. Pages, you can play shadowing. I have a page for result. One will not be valid. In your subjective, not a bit. Or one. That what was it for? Credit our weekend, number of it. Keep it safe. When the one immediate in the million days, 10 minutes. And about that was over. I left a card. Interviews out there. So, either about this woman and data. Sections will show not found data. We can check
with shall, subject with shall, which from Raukirra resources necessary even subject to special showcase title irrealizable irrealizable view section later. Okay, okay, to index index is show section that written uncovered city era to South Taboo, right? Exact. Grady as GT afan Roman, Chetan space without Namu, shower, subject convicted, subject Namu, authority, intelligence, Grady, the explorated, Grady, how, Grady, Indra, one definitive label on the top of the Malimi, relationship, money to money, one to money, relationship. Forcing tokko gireedii baay'eedhaaf ta'uu danda'a. Gireediin tokko foorsii baay'eedhaaf danda'a. Kanaaf fakkeenyaaf gireed ayidiin jedha. Asitti dhufee gireed anders gireed miidhagoon jedhee dhiiraliinaa baasa. Isa kana akkamitti furraa jalqaba duraa fakkeenyaaf as dhufee yoo ilaalee dhiiraliidha. Daataan kun dhiiralii baasuu qaba. Bakka kanatti jechuudha. Maaliif gireed kan jettu paasii bu'oon waan ta'eef dhiiraliin deebisa. Isa sanarratti jalqaba duraa eessatti hojjennaa sabjektii jennee yeroo shaawufoon maal goonaa wiiz kan jedhu haallochuu fi qabna jechuudha. Iddoo kanatti wiiz eenyu paasbeenaa fi wiiz gireedis zoon faanii kan akkatti dabarsinaaf. Gireediitiin immoo eenyurra beeksisuu qabna moodeelii kan sabjektii irratti waan moodeelii waan kennuuni. Keessa dhufnaa moodeelii bira dhufnee sabjektii bira dhufna. Kana boodaan aayitemii think action gireedis kan eenyu maalirra jira gireedsii beeksisuu kan jedhaanii riitaan is ammoo inni maal qaba? This as gireediin tokko sabjektii baay'eef ta'uu danda'a. Kanaaf sabjektiin tokko gireedii, sabjektiin tokko gireeduu tokkoof jechuudha. Kanaaf sabjektii as waan class grade como akkanumatti immoo asumamni gireediin sabjektii baay'ee akkasuma immoo asitti dhufnee gireed subject kan jedhu gireedii keessatti kennu. Mufan Everytime this has belongs to subject belongs subject colon set. Gaafa nuti dhaqee objektii keessatti
gireedii ol godhuun exact naaf hojjetaa jechuudha. Shayii kanaan gireedii kan iddoo isaa godhatu relationship grades ta'uu qabamu gireedaa jedhamu siyaasii kan iddoo kana kan jirtu subjectii kan jirtu subjectii keessatti Tigra gireedis kan jirtu gireedii kan jirtu gireeditti kan deebisee jedhaa and its relationship the grades on model the key period for this controller grading tokko maal jedhamu subject grade grading tokko subject tokkos then the longest kun immoo grade irratti subject was and jechuun maal jechuudha one subject has many one grade has many subjects one grade belongs to many one subject belongs to many grade or has one grade one subject has one grade no logic include ilaalin keenya grade IT gochuu qabna ishee kana zan subjectii birattis gradii birattis grade IT gochuu qabna zan show keenyas deemnee ilaallu show ishee kan gara arriitti dabalatee ta'e kanaa booda deebii keenya regishaa godhuuti ishee kan bifa kanaan argachuu dandeenya jechuudha yoo argoon kan biraa Kemudian insya Allah akan ada dari waris seni cepat itu ada beruji pembalas ada dan mis kemudian menjadi kundas English dan jadi dari itu kalau bisa juga kamu kita sih kalau aboda nggak harus Milano English Shawaboni jadi jiituudhaaf kenname jechuudha. Sana booda bifa kanaan inni biraa more yeroo sabjektii kana liisti goonu bifa kanaan fakkaatuun gadi liisti goonee jirra jechuudha. Ishee kan afur jedha. Deemee boolaallee gireedii akkaataa displeetii goonu sabjektii kun bira dhannaa riisoorsii sabjektii keessatti indeeksii keessatti gireed waayitii foldochaa turanii G2 jedhu qaba jechuudha. Iwaan G2 jedhee nu fida jechuudha. Bifa kanaan hunduma isaa editis dileetis waa hundumaa yoo dileetii ta'e asitti dhufnee dileetii goonu fakkeenyaaf kun dileetii jechuutti yoo ta'e okkee yoo jedhee dileetiidha jechuudha. Daataa keenya kan maal jedhaa subject dileetii state isa kana kan ta'e moodelii keenya irratti kontiroolar irratti dileetii jennee wantoota hojjetu. Oda bakune delete yung bede delete wala exact I hope it delete successfully there are section 3 there fakana section 2 raje chuda kanitan mo malami section 2 subjective wal tabatan ifakana ganni sale na chuda inni bra wahni hojjechu qab grade 1 kanaf kenya kam rase grade 1 jadi adam do grade 1 if introduction then in English anaboda 0012 grade tawri like pertama seva godoti anaboda akkasitti daraddaru qabu jechuudha grade 1 warra ta'e grade 1 iddoo tokkotti maal gochuu qabna
Group baay'ee walitti qabannee group baay'ee grade IDdha walitti group goosisuu qabna. Isa san goosisuuf eessadhannaa indeeksii bira dhufna. Jalqaba duraa gara olii kan dhufna. Zan isheen dur oolu osoo hin taane group kan goona ishee tana asitti subjective inni subjectii keenya sana asitti group more san kan group baay'ee akka tokkotti subjective ishee kana with jennee hunda isaa dhufee jechuudha. With jedhanii kun gara grade keenya eeguu qabna. Grade pass goona san booda ishee arganii jeet goona. Group baay'ee subject pass goona naafudha. Bileedii irratti immoo indeksii keenya irratti teebilii keenya grouppii akka barbaadnetti teebilii warra qabsiifnaa jechuudha. Naafudha. Bileedii keenya refreshaa godhe grade waan irratti warra qaban bifa kanaan akka mukaa grade 2 irratti jira. Kanaan akka mukaa isheen kun maal jechuun amma subject kan jettu jedhan baasaara. Isa kan immoo akka illustrationii subject waan ta'udha. Group by grade ID, grade with grade, design grades, subject, section, iddoo itti barreessineetu ooludha. Iddoo itti barreessee jechuun sirriitti isa odeeffannoo peejii keenya irratti peejii kan refreshaa godhe kanaafuu gireedii bifa barbaadnu ordarii godhee maal jedha subject dot grades semicolons peejii keenya refreshaa godhe bifa kanaan argachaa jiru. Fakkeenyaaf grade 2 fi afaan rahaa dabaluu bifa kanaan kaa'afi jechuudha. Shawuu gaafa goon grade 2dhaafis grade 3dhaafis bifa barbaadnu jedhaa jechuudha. Amma kan itti aanee dhufu maalinni subjectoota kan arga qindeeffanne kan itti aanu kan nu hafu amma maalinni marsaa kan itti kan nu hafu barataa galmeessuudha. Barataa galmeessuudhaaf jalqaba maaltu mataatti dhufuu qaba. Waa'ee barataa yoo dubbannu maalinni moodelii keenya akkamitti create goona kan jedhudha. Barbaad instantly migration thing cases database migration student migration from shaken breath. Very certified from timber watches with gender is about you from gender is that of gender and that Session of get you fish to integrate question in community that. Malavi, gender register picture of your gender register one mother. Even if you have kit about one day, do stuff and create top of it. Do stuff like the Chubana, like Salvada, with the Amma, gendery, comma, fana, shape, gender, sana boda, gender linking and manual Java, maybe for a cover. So, this is string, Segona, sana boda, shape and marking with that student grade goni student one by we will stream addition number what the student
Isaan kan bifa kanaan hunduma isaanii uumna jechuudha. Hunda isaanii bifa kanaan qindeeffamuu jechuudha. Read, photo, first name, middle name, last name, gender identity jedha. Isaan erga isaan kan qindeeffamne garam deemna gara fiilabilitti deemna jechuudha. Moodeelii keenya moodeelii students itti biradhamne students fiilabilitti keessatti isaan kana galchina. Bifa kanaan oomishamee waan barbaachisu hundasaa fiilabilitee fiilgoonee dabalaa jechuudha. Ittaansee erga fiilabilii kunnee wanta hojjennu maaliif isa kanaaf moodeelii kireet goonee achi boodammoo fannoo maaliidhaaf wanta godhaa jechuudha. Sanaan booda riisorsii erga kireet goonee booda tokkoon tokkoon isaa keessa seennee immoo koodii fi kireet gochaa jechuudha. Fakkeenyaaf koodii keessaa seenuti yoo kana dhufee istuudantii kontiroolaa kan jettu jirti. Istuudantii kontiroolaa kanaaf hunda isaanii fiilabiliif akkasuma daataa jiru haala salphaatee baraataniitti guutaa ture yeroo xiqqaa keessatti guunnee jechuudha. Jalqaba duraa maal goona students is equal to studentii banoo jennaan. Student controllerii studentii guutuu akkanatti dabalama. Daataa studentii hunda isaa akkana beeksisuu goona sanaan booda isaa on student grading student kan jedhu resource student kan jedhu student grade index then compact numbers compact students let's say then students goonaa jechuudha. Bifa kanaan hunduma isaanii kashaawutis kan ediititis maaluma kan hunda isaanii hojjennee isaanii haala kanaan kireet godhannee wantoota barbaachisu hunduma isaa daamtu goonaa jechuudha. Daataawwan jiran fidannee fayyadamnaa jechuudha. Hojii kan paawuz gochaa barreessuu dandeessu hunduma isaa ittiin jalqaba haattamee hin galimoo yeroo jalqaba duraa indeksii yeroo barreessu kamdoonee stuudantii keenya moodeelii stuudantii paas goonee isheen kanas waluma baatti gaafsanii isaan jendarii gireedii sekshinii qabnaa sanaa booda paasii stuudantii keenya irratti qabamne jechuudha isaan hundasaa. Ittaansanii immoo kireet yoo goone jendarii nu barbaachisaa gireedii nu barbaachisaa sekshinii nu barbaachisaa isaan kan inni irratti paas goone jechuudha. Ittaansanii istooriidha. Istooriin keenya immoo yeroo istoorii goonu jalqaba duraa vaalideet gochuu qabna. Yeroo vaalideet goonu bifa kanaan vaalideet goone jechuudha. Sanaa booda ishee kan asitti finnuuf faayila keenya yoo qabaate yoo faayilli jiraate faayila san bifa kanaan request as faayil yoo ta'e footoo yoo jiraate footoo keenya san qaban maaliif footoo jennee waan maagireeshin irratti fayyadamneef istuudantii ta'eef maagireeshin bituusaa sanaa booda baagdoonee galbeeffattoo deebisuun kana boona. Inni taanee jiru immoo istuudantii kanneen lood gochuu qabna daataa isa kana erga lood goonee booda asirratti shawwatanaaf sanaa booda deedirratti akkatti fayyadamnu immoo diteen ilaallaa idiif yoo goon isa kana hojjenna. Abdeet fi kireetii walumaa fakkaatu nuuf sheenummaa sheenkan abdeetii daatee sanaa booda daataa dileet yoo goon immoo daataa jiran bifa kanaan hojjenne jechuudha. Ittaansinee kan hojjennu immoo maal riisoorsii keessa seenee maal goona faayila bileedota nu barbaachisan kireet goona jedhee new file students jettu filatama godhaa. Stuudantii kana keessatti immoo new file jedhee index.py.php fideen galchaa jechuudha. Ishee kana editaa godhuuti. Dootiis adama dabalan ta'e isheen kan raafaama leetota PHP sanaafuu indeksii kanarratti koodii barreessuun konbaroolitti hojjechaa turre finnee galchinaa. Isaan iddoo biraatii koppii goonee finnee asitti peestii goona waan nu barbaachisu eksiliyaawutii peestii ta'ee seetan gaafama. Kanaafuu eksiliyaawutii fayyadamnee daataa nu barbaachisu
Students could create phone, full name, gender, parenting style, barbaachisu hundasaa galchaa deemu. Kanaaf booda erga isa galchine booda immoo kan itti aanee dhufu maalinni create page, home page jechuudha. Ishee sana filannee kan ta'e ittiin goon create dot play jennee kanaa booda ishee kan enter godhaa. Leedii keenyas bifuma kanaan haala salphaa ta'een kireetiidhaafis bifuma kanaan akka barbaannutti ni'u haadhanii jennee istuudantoota peejoota barbaachisan hunda isaanii kireetii goona. Intaansi immoo kireetii boodatti maaltu jira? Shawuusaadha. Kireet goona ni'u jennee kan ammoo shawuus bifa koodicha kee daamtu goona. Kanaan booda shawuu goonee akkaataa bitanii jiru hundasaa uummanna jechuudha. Inni itti aanee jiru idiitis bifuma kanaan koodii barreessa. Idiit beeksifni keenya erga uumne booda idiitiin keenyas bifa kana fakkaataa jechuudha. Isa kanaan akkaataa nuti wal bareechinee idiitii keenya qopheessineera. Amma kan nu hafu maalinni meenuu keenya irratti dabaludha jechuudha. Keessa dhannaa bira dhannee raawutii kan maqaa jechuun ogeessii bira dhaqee raawutii keenya uumuu qabna. Raawutii uumuuf jalqaba baay'ee sadeennaa raawutii keenyatti bira dhufnee weebii bira dhufnee ishee kan bifuma kanaan kireetaa godhuu fi sabjektii kan beekatan asirratti dhufnee peesti goona sanaan booda ishee kan sabjektii jalli bifootaan barbaachisan kan barbaachisanitti karaa istuudantiitii jirraa jechuudha. Bifa kanaan hunduma isaanii erga xumurree daataa kee students kan jettutan gara side main keenyatti immoo roolaaltan student controller ittiin jirreessaa idiitii hunda isaanii xumurreerraa jechuudha. Sanaa booda gara hundeemna gara meenuu keenya irratti isheetaan peestaa godhuuti. Sanaa booda koppii goonee peesti goonee irratti immoo koppii goonee students index kan jettu bira dhufna. Isheetaan class laafanii developer godhutti. Graduate cap illee gochuu dandeenya. Second graduate cap user graduate kan jettu filannoo galchuu dandeenya. Ishee kanaan ishee kan user graduation gaafa argachuu peejiin kee asirratti dhuftee jechuudha. Ishee kan isaan gaafa click godhu indeksiin naaf isa qabaa jechuudha asitti. Isa kana miirarii sana dhufu. Miirariin kun sababni dhufeef maagireetiin goonaan ta'eef jechuudha. Artisaan maagireet. Gaafa maagireet goonu miirarichi hin bada. Isaan manni yaalaa rifeenshaa goonu. Miirariin kun Katalusinuuf bootaan qopheessaa jechuudha. Jalqaba dhufa. Isa kana qaba. Adeemsisan kaardii gara walaawwan irratti footoo waliin filachuu dandeenya. Bira darbuu dandeenya. Fakkeenyaaf Ahmed Nuuroo Fayyaa. Kanaa booda jeendariin meelii ta'uu qaba. Jeendar kan jettu yeroo tokko daataa beezitti galchinu deebiin malee asirra daataa galchinu. Kana booda jeendarii kana keessatti daataa galchuun qabu. Gara siistemaatiin galchuu dandeenya amma garuu akka kiredii isaa hojjennutti maal goona daataa kee asii meel gogaa jedhanii kana booda asitti dhufee Religion kan berbeda. File one election next gender male grade 1 section A. Booda guyyaa dhaloota isaa guyyaa goofnu shibleekis check parent
phone number isa, address, Oromiyaa. Kanaafuu siif baaranta. Gaafa siif baaranta kennu baaranticha galmeessee nu deebi'uu qabaa jechuudha. Okay, student going to undefined relationship gender on parent model. Okay, we can fix. Haala kan akkamitti fuuldura relationshipii parentii fi genderii jidduu parentii fi studentii genderii jidduu jiru akkamitti furra kan jedhu. Dhiirri kana furuu fi jalqaba duraa garam deemna modelii bira deemna modeliin eessa dhaquu qabna student modelii bira dhufna student modelii bira dhufnee isaan kan meetodoota kana dabaluu qabna jechuudha. Meetodiin tokkoffaan maaliin gender meetod, period meetod, section meetodii dabaluu qabna. Erga isa daballee booda immoo garas dabarree warroota kanneen irrattis genderii fi akkasuma sectionii fi akkasuma grade irratti modeloota isaan irratti isaan kana kanaa booda erga koodii keenya isaan irratti paas goonee maal goona sheekannee belongs to grade sanaa booda koodii keenya ilaallee riifreeshaa koodii keenya studentiin kee deebi'ee shafaa godhuuti. Gaafa shawoo goonee ilaallu maal akka fakkaatu nutti argisiisa barataa deemnee student dot shawoo hin qabnu jedha. Gara keessaa seenee student dot shawoo jecha. Student si keessi okay good. Akkaataa barreeffama keenya tokkodha. Shawoo dot dhiirra ni jechuudha. Isaan dhufee baay'ee mana ishee godhanti dhufee shawoo Mustafa. Okay. Hold the member function format on mail. Maal jechuudha isheen kun kireedidhaatiin deetii hin arganne maal ishee kana sasalphaan irraa baasuu dandeenyaan barbaachisus ishee shawoo kireedidhaati. Kireedidhaatis. Migrati abbas migrami harus. Missing the parameters students beneath on this filter. So right click there, student beneath the parameter into parameter something. Okay, missing the required parameter student slash introducing parameter. Irarichi kan dhufe eessan iddoo kanarraa eager loadii kanarraa gara kanatti dhufa. Olaanaa dhufnee asitti iddoo kanatti hojjetee exactly jecha nuuf waan jechuudha. San booda shawaadoonii alaallu gaafa mallattoo ijaaramatti bu'u sankan seeraan itti agarsiisaa jechuudha. Gaafa student list yoo jenne gara student listiitiin deebisa barataa yoo galmeessin bifa kanaan barataan keenya nuuf galmeessaa deemaa jechuudha. More subjectii studentii grade gochuu, shawoo gochuu, edit gochuu hundasaa ilaallee garaa jechuudha. Edit gochuufis irratti bu'uun editiin godha. Barataa keenya kan detailii waan qabnu tokko edit gochuufis bifa kanaan akka barbaannu gochuu dandeenya irraa more hundumasaa bifa barbaannu order goonee manage goonee garaa jechuudha. Editing subjectii studentii ta'uu qabatee jiru subjectii qabatee jiru isheetiin studentii taa'ee jiru side name keenya irraa side name subjectii biyyattan students oda gaafa keessa goonu keessa dhaqaa studentii jechuudha. Bakka kanaan warroota barbaachisanis karaa gadi jiran kunniin
Ifuma kanaan fiichee kan jedhus kan tokko jechuu dandeenyu diteelii isaa fiicheerota jiran ittiin galmeessuun fiicheerii yoo jennee fiicheeriin hundumaa isaa bakka galmeessuu dandeenyu siiressa laala jechuudha. Marsaa ta'anii nan gaarii tureefinitti waraabnaa dheerana asirratti gaarii yoo qabaatan gaariitota ammaa kanarratti diteelii diskiripshinii yoo barbaadan kan irratti na barreessuu hin dagatinaa waraabnaa dheerana.